yeroo baay'ee uumnu keessaa dogongorri guddaan tokko maali beektu laata? Iddoo kana jira kunoo. Namni tokko TikTokii seenuudhaaf dhufee laayivii yeroo seenuu barbaadutti dogongoree isii gara gajjallaa jirtu yookiin immoo gara dhumaarra jirtu kana gara dhumaarra naa koottaa. Voice chat kan jedhu kan jalqabaa kana yoo filate voice chatiin dhumarra jiru kuni yeroo hundaa akkamitti isin seensisaa voiceidhaan isin seensa jechuudha. Amma laayivii yogguun seena namni kamuu suuraan arguu hin danda'u, namni kamuu ni seena. Akkuma dursan seenanii garuu voiceidhaan kan haasa'uu dandeenyu. Go live tan jettu tadhumaa tanaa gadi kan jiru kana voice yeroo tuqnu voiceidhaan nu seensisaa jechuudha. Namoonni hedduun TikTokiin kiyya na jalaa gubatee, TikTokiin kiyya naaf sirraatuu didee, TikTokiin kiyya na seensuu didee jedhan. Maaliif voice chatii kana tuquudhaan jechuudha. Akkaataa itti seensa laayivii hin beekne. Kan itti aanu immoo device kaameraadha. Device kaameraa jechuun yeroo kamiyyuu haala laayivii namni hedduun ittiin seenanii fi kaameraa moobaayila isaanii fayyadamanii haala ittiin seenan keessaa isa tokko jechuudha. Inni kuni baratamaadha waan ta'eef irra dabraa kan sadaffaa immootu geeming. Iddoo kana yeroo dhufnu geeming irra nu fida jechuudha. Laayiviin sadaffaan yookiin immoo geeming moobaayiliin geemii kan ittiin taphannu. Online irra teennee yeroo tokko argitan yoo ta'e akshinottan garagaraa kan booksii kan wallola garagaraa aktaroota garagaraa fa'aa kan itti arginu isa kana jechuudha. Gosoottan laayivii ittiin seennu keessaa tokko innis. Inni afuraffaa fi xumuraa immoo laayiv stuudiyoodha. Laayiv stuudiyoon walumaa gala laayivii keenya kontirool kan ittiin goonutu wantoota akka laaptooppii, deesktooppiitiin seenuu kan dandeenyu akkasumas smaartfooniiwwan kanneen akka aappilii fa'aan seenuu kan dandeenyuu fi moobaayilonni tokko illee Samsung Pro Max illee ni seensisa. Isaan kanneenis fayyadamuudhaan gara deesktoop saayitiitti deebisnee kan ittiin seenuu dandeenyu keessaa isa tokko jechuudha. Hayyee erga hanga kana isiniin jedhe mee dhumarratti boonasii takka isinii haa kennu. Namni tokko yeroo laayivii seenuuf deemu maal sirreessuu qaba? Gara olii kanatti haa ilaallu. As biraan dhufna jalqaba irratti add title jedha. Wanta seentuuf yaada kee wahii kaadhuu siin jedha. Fakkeenyaan amma education jedhuu ni danda'a. Education purpose dhimma barnootaa qofa akka ilaallatu jechuudha. Yoo san hin ta'in immoo dhimma biraas ta'uu danda'a. Mee fakkeenyaaf crypto information jedhuu ni danda'a. Wanta seentaniif san geemingii fa'aa ta'uu danda'a, taphaafaa seenuu dandeettanii yookiin immoo baacoo ta'uu danda'a. Isinii galee amma asitti wanti isin godhuu qabdan baacoo, tapha, qoosa manni keessan sun dhimma maalii ilaallataa jechuudha. Akkuma san immoo wantoottan garagaraa barnoota garagaraa ta'uu danda'a. Yookiin immoo ogummaa fa'aa ta'uu danda'a. Wanta barbaaddan iddoo kanatti fiddanii barreessitu jechuudha. Wanta laayivii san irratti agarsiisuu barbaaddan. Fakkeenyaan amma asitti barnootaaf yookiin immoo education jedheenitiin seena. Yookiin immoo information argitanii information odeeffannoodhaaf. Add topic kan jedhu immoo achumaan gadi buutanii isii jala jirtu xiqqoo tana add topic kan jettu sana inni tuqxu kanneen keessaa ammallee isin filachiisa. Isin gubbatti akka yaadaatti kaa'attan information jettaniini. Gara gadii kanatti immoo geemingiidha moo fitnessii fi ispoortii moo muuziqaadha moo food nyaata moo entertainmentiidha moo beauty and fashionidha moo football learn argitanii did art animals and pets dance out daily life chat and interview fans. Amma kun namni baay'een chat and interview kana gasti nama seensanii haasofsiisuu maaliin kun wanta akkasiitiif ni ta'a jechuudha. Daansii warri dannastanillee oduu isa kanarra kaa'attanii irra filatamaadha. Warri barnoota barsiistanillee learn ta'etu tanarra oduu akkatti kaa'attanii immoo irra filatamaadha jechuudha. As biratti immoo dhufnee maalinni add a goal live. Goal livein kee maalinni live goalii maal kaa'uu barbaaddee siin jedha. Amma asitti makiinaa keettamoo paankeekii keettamoo beer and rosii keettanaan jedha. Amma asitti ta makiinaa tana namni makiinaa naa kennu hin jira tilmaama yoo godhe yookiin immoo akkaataa sagantaa kiyyaatiin tilmaama godhe yoo kaa'e makiinaa san irra tursiisa jechuudha. Fakkeenyaaf amma asitti abaaboo godhe abaaboo tana calliseetuma firii 50 haa godhu.
jettaniimi yoo immoo dabalata barbaadan ammallee eessa bira tuqxu abaaboo firii takkiitii 50 godhee booda iddoo kana tuqa kuno plus gift ka jedhu kan ergasii tuqee booda mallattoo manatti eda'amuu kanarra yoo barbaade isa godha yoo hin barbaanne ta'e immootu wanta biraa wanta namni hin jaalate jedhu wayii laalee godha jechuudha. Fakkeenya egaa abaaboo agas godhee booda dabalataan maal godhuu danda'a achumaan membara manallee akka ta'an yoo barbaade jechuudha. Membara manaa akka ta'aniif waan membara manaatti wal fakkaatu godhaaf jechuudha. Madooshaan hin jira wanti barbaadan as keessa hin jira. Anamame calliseetumaan maal isinii godha madooshaa kanan godha madooshaa kana meeqa goota baay'inni isaa naan jedha custom jedheeni firii 50 godha isas ammallee ni deebi'a jechuudha gara olii kana confirm godha confirm godhee xumuree booda ammas yoo dabalata live goolii sadaffaa kaa'uu barbaade plaasiin tuqa namni tokko dhufee member illee achumaan akka ta'u achumaan immootu akka miseensas ta'u akka dabalataan immoo tanallee kennu haala kanaan don't show again deebistee natti agarsiisinii jedheen already kaayee jiraa jechuudha. Waa meeqa kaayee waa 3 kaayee walitti edaamni isaanii 150 ta'u confirm jedhaan. Live goolii keenya haala kanaan salphamatti kaanne jechuudha. Live goolii isaa jijjiiruu barbaannillee hoggasuma dhaqnee jijjiirra. Sana booda siitingiiwwan live tokko yoo sirreeffachuu barbaanne asuma biratti tuqnee sirreessina. Subscription ifaa sirreessuu barbaanne asuma biratti tuqnee subscription illee sirreessina. Kanneen viidiyoo itti aanu irratti kan isinii dalagu ta'a jechuudha. Har'aaf kana fakkaata viidiyoo live yeroo seenuu barbaadan ijoowwan sadiin gara dhumaa jiran kana addaan baafachuu qabdan. Voice idhamoo device kaameraan seentammoo geemingiin seentammoo live studioodhaan seentan kan jedhu kanneen adda baafattanii irra filatamaan kan kaameraa kana akka ta'e waan ta'eef baratamaan namoonni hedduun kan kaameraa kana fayyadamu waan ta'eef kan kaameraa fayyadamaa isiniin jedha. Harbour Media Network irraa Ankaliil ture turtii hanga ammaa waliin qabnuuf waraabulaa deebana.